seenaa Ameerikaa waggaa dhibba tokko asitti Doonaald Tiraamp nama jalqabaa isaan taasisee jira. Sirni muudama Joo Baayden akka sirnoota muudama pirezidaantota Ameerikaa warra duraanii sababa weerara koronaan hin gaggeeffamin hafe. joon Baayden kakuu pirezidaantummaa raawwataniin booda haasaa taasisaniin dhimmoota jeequmsa deeggartoonni doonald Tiraamp tibba darbee kaaptool keessatti raawwatanii fi. Egeree Ameerikaa irratti xiyyeeffachuun ajandaalee jajjaboo akeekanii jiru. dhumarratti dimokiraasiin injifatee jira guyyaan kun guyyaa dimokiraasiif abdiin ameerikaa itti haaromfame rakkoo ameerikaa dimokiraasiif gamtaan hiikna jechuun dubbatan joo baaydan. haasawa isaanii booddes otoo yeroo hin qisaasessiin gara teessa jira isaanii kan waayetaawus ol seenuun dhimmoota jajjaboo kanneen imaammanni doonald tirump ameerikaa laaffisee jira jedhan kudhattoorba ta'an jijjiirutti galan. joon baaydan imaammata jajjaboo jalqaba mallatteessan keessaa ijoon. weerara vaayirasii koronaa kan lammiilee ameerikaa kuma dhiibbaa afurii walubbuu galaafatee jiru ilaalchise xiyyeeffannoo mootummaa federaalaa guddisuuf akka hojjetan mallatteessan. imaammata tiramp ameerikaa dhaabbilee diil addunyaa keessaa baasan kanneen akka dhaabbata fayyaa addunyaa ilaalchisee gargaarsa ameerikaan dhaabbatichaaf taasistus adda kutanii ture john baaydan garuu imaammata kana haquun yeroon ameerikaan dhaabbata fayyaa addunyaa waliin waldeeggaruun hojjetu amma jechuun imaammata haarawaa mallatteessan. imaammata haarawa joo baaydan akkuma masaraa seenaniin mallatteessan inni biroo ammoo amerikaa kan kaawwayta bulchiinsa doonaald tiraamp miseensa gumii jijjirama qilleensaa paaris bara kuma lamaa fi kudha akka baattu taasisan haquun deebisanii akkaatti dabalaman godhan. qajeelfamoota haarawa 17 joom baaydan bifa haaran mallatteessan keessa inni biroo ammoo pirojektii sararaa bobaa kan guyyaatti bobaa barmeelaa kuma fi kuma kanaada irraa gara Naabiraaska geejjibu doolaara biiliyoona saddeetiin ijaaruuf mallattaa'ee ture kan lammiileen hidda Ameerikaa yeroo dheeraaf mormaa turan haqanii jiru. Kana malees murtoo sirna bulchiinsa Doonaald Tiraamp keessa Ameerikaa abaarsisaa ture imaammataa dhimma baqattoota lammiileen biyyoota musliima gama Ameerikaa akka hin seenne dallawa qarqara Meeksikootti ijaaruuf piroojektii Tiraamp karoorsan haqanii jiru Joo Baayden. Dhimma qabiinsa baqattootaa fi walqixxummaa lammiilee irrattis dhimma mataa irraa adda ta'e akka hordofan akeekan gamaa dinagdeenis liqii barattoota haquu fi qoqqobbii daldala ameerikaa irratti doonaald tiramba ka'anii turan haquun ajandaa ijoo sirna bulchiinsa isaanii akka ta'e mallatteessan akka gabaasni cnn jedhutti pirezedaantiin ameerikaa haaraa joe vaayiden guyyaa har'aa weerara koronaa lammilee ameerikaa hiraarsaa jiru irratti fuulleeffachuun marii kan taa'isan yoo ta'u jimaata immoo ajandaawwan diinagdee ameerikaa bayyanachiisuu dhimmoota hojii dhabdummaa irratti fuulleeffachuun ji'a gurraan dhala itti aanu ajandaa ijoo hojii joo baayden iddoo ameerikaan seenaa addunyaa keessatti qabdu itti fufsiisu kan jedhu ta'u cnn fi bbc gabaasanii jiru.